Bakki itti dalagames bakka jechuun biyya irraa baheetiin dalage. Ayyee. Alhamdulillah Biyya alaa xumuree. dhaqee ture? Ah, ah. Lubbuun too fidaa kee diinii kootis nabii kan makhluuqni booyeef yaa jaalallee rabbii jechi kee wallaansaa dawaadha xabiibii imaana wallaana dhukkuboota qalbii fidaaka jaalallee koo nabii fidaaka habiibii koo nabii fidaaka jaalallee koo nabii habiibii hayaatii fidaaka yaa miskal madiinaa wa makka. Assalaamu alaikum akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota nashiidaa amma dhageessan filee dabran kana keessatti akkaan trendii taate namoonni hedduun irratti dalaguudhaan beekama. Egaa abbummaan nashiidaa tanaa immoo ha Munshid Maahir jechuudha. Maahiris erga oodiyoo isaa isin biraan ga'ee booda kilipii bareedduu maraattu torbee dabre kana keessa akkaan dalagaa ture hojiirra turanii amma xumuranii gadhiisuuf nu eeggachaa jiran guyyaa nu beeksisuudhaaf har'a as dhufee jira jechuudha. Mahir nashiidaan akkam ture kilipiin isaa akkam turte dadhabbiin isaa akkamii hojii akkamiiti jettee adda. Wallaahi hojiin bareedduudha ati taaba guddaa qabdi. Bakki itti dalagames bakka jechuun biyya irraa baheetiin dalage. Ayyee. Alhamdulillah Biyya alaa xumuree. dhaqee ture? Ah, ah. Ayyee. Biyya alaan deene ka Asuma keessa garuu xiqqoo asuma keessa fagaattee. garuu ka biyya keessatti hin daleene fagoo karaa baadiyyaa keessaa fi akkasuma seenaadha beetee nashiidaa waa'ee seenaati seenaa rasuula sallallahu alaihi wasallam baadiyyaa keessaa fi akkasuma lokeeshina babbareedaa fillee achi daleene alhamdulillah dhumtee jirti amma yoo rabbi je'ee haa Yoom gadhiisuuf? Inshallah yoo rabbi je'ee guyyaa Khamiisa oollee halkan sa'a 2 irratti inshallah gad lakkifna yoo rabbi jedhe. Okay. Akkuma dhageessanitti guyyaa Khamiisa oollee halkan Jummataa galgala sa'aatii 2 irratti jechuudha gara YouTube chaanaalii Maahir Ahmad jedhuun ni argattan nashiidaa tana kilipii isaa. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf, dhugaa rabbii exaggerate godhuu barbaadeetii miti, an daawwadhee argeetiin jira. I have no idea. Teenyas ta jamaa dhiyootti inshallah. Inshallah. Ni eeggattanii. Nagaan nu jiraadhaa. Yo! Salaamu alaikum.